الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقى جلبلتي إيدتين إسن جاي إسن جنا نمني مسلمة خدنياتنا الرجل هندي بقى أيانا إيد الفطريتين إسن جاي dirree iidaa bira jirra. Lafti tuni lafa bara dheengaddaatii fi amata amma dura dabre akkana lafa akkana bareedduun turre, amma irra bareedduu bakkaa taate. Warri bulchiinsa Dire Dhawaa akka gaariitti irra dalaganii lafa tana lafa namni itti boqatu. Dur bakki kuni kanuma kolkolee wahii turte, majaarmaa illee hin qabdu, kolkolee xaasaa wahii turte. Har'a ammoo hoggaa laalaan bakka namni fagoorraa dhufe hundi ijaan laalu bareedduu taatee mul'atte. Wanni nama tolchu gammachiisu immoo dirree iidaatiin wal qabatudha. Dallawni kun dallawa iida Dire Dhawaati. Akkana ife kunis isa wal qabataadha kanaan wajjiin jechuudha. Mee asirraa egaa waan iidaa yoo Rabbi fedhe mooraa teenya seennee kuni ijumaan isin agarsiisuu fi nama hedduutu irra bashannanaa jira. Warra Dire Dhawaa bakka itti harabaafatu argate yoo jedhan ni mala. Hujii bareedaa, hujii galatoonfamuu qabu. Waa'ee dirree waan iidaa tokko tokko dirree teenya tana keessa seennee dhaamsa tokko tokko isinitti dhaamna waan iidan wajji wal qabatu. Iiddi har'aa tuni iidal fixriidha. Iiddi amma fuula sii dura jirru kuni iidal fixrii. Deemi, waan san nurraa laaffisiti. Mikrifoona san nurraa laaffisi, deemi ati. Mikrifoona laalaa jiranii qopheessaa jiranii. Iidal fixrii, ayyaana iidaa ka islaamni qabu keessa ayyaanni iidal fixrii ayyaana tokko, ayyaana guddaadha. Halamaanii ayyaana iidal adhaati. Rabbi subhaanahu wa ta'aala akka islaamummatti ayyaana lamaan kana nuuf taasise. Ayyaanni kun hundinuu waan mataa ufii qaba, akkaataa mataa ufii qaba. Rabbi subhaanahu wa ta'aala hoggaa ummanni islaamaa soomana soomanee fardii Rabbii guddaa kana xumure iidal fixrii nuu fide. Waytammoo hajjii xumurre iidal adhaa nuu fide Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Kuni maali? Shukrii yoo galata Rabbii. Soomana Rabbi nuu laaffisee nu gargaaree soomana kana soomanne galata Rabbiitiif akka iida dirree tana baanee Rabbi galatoonfannu. Walitukmilu lciddata walitukabbiru llaha alaa maa hadaakum. Kunoo dirreen iidaa tana dirree seenaa jirra. Bakki kun alasiiti, dirree teenya seenaa jirra. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala walitukmilu lciddata walitukabbiru llaha alaa maa hadaakum wala'allakum tashkuruun. Soomana lakkooynee, soomana fixannee, soomana soomannee guuttannee akka takbiirtaa goonu, takbiirtaa goonu, akka Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa galateeffannu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kararra nu kaa'ee nu barsiise jechuudha. Kanaafuu iiddii fixrii fi iiddii adaalleen iida ummataati. Dirree iidaa Dire Dhawaa keessa jirra. Ummanni muslimaa ayyaana kana bareechee kanatti warri Dire Dhawaa bulchiinsas ta'ee hawaasas ta'ee bifa amma nuti agarru kanaan torbaan tokko guutuu asi bobba'anii biirooleen hundi waan kanarraa qooda fudhattee dachii tana bareechanii akka guyyaa boruu yoo iftaan namni itti salaatuuf bifa kanaan laffa'an galatoomaa jechuu barbaanna. Warra bulchiinsa Dire Dhawarreen galatoomaa jechuu barbaanna. Hawaasa koree iidalleen galatoomaa jechuu barbaanna. Dargaggeessa keenya warra nama 1000 ol hujii tola ooltummaa dalaguudhaan dirree tana bifa kanatti dhaabbatanii bareechanii guyyaa as deemu kanallee bira dhaabbatanii tolchuudhaaf warra tattaaffii godhaa jiran hundaanuu galatoomaa jechuun barbaanna. Akka warra Dire Dhawaatti galata guddaa argadhaa, hawaasa keessanirra Rabbiin isin haa galatoomsuu jechuu barbaanna. Qaamni waan kana wajji dhaabbate, qaamni mootummaa, waajjirri adda addaa hundi galatoomaa isinin jechuu barbaanna. Maqaa ummata Dire Dhawaatiin. Galanni keessan galata guddaadha. Rabbi galata isinii haa kafalu. Gadaa isin jirtan kana gadaa nagayaa, gadaa misoomaa, gadaa guddinaa, gadaa dirreen dhawaadhaa itti gabbattu, biyyi guutuun Itoophiyaa itti toltu Rabbiin isinii haa taasisu jenna. Guyyaan Iidal Fixrii wanni inni qabu, yoo Rabbiin keenya fedhe, fixrii qaba. Fixrii masgiida hundatti himaa jiranii. Ganama subii salaannee, ganama iidaa subii salaannee ilaa gama dirree iidaa dhufnutti akka gaariitti fixrii irratti xiyyeeffanna. Hujii gartee guyyaa a'maala guyyaa iidaa keessa waan hojjetamu jechuudha. Ka biroo immoo gama dirree iidaa dhufuudha. Dirree iidatti bahuu kana nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka dirree bahanii salaatan nu ajajanii, hanga lubbuun jiranillee dirreetti bahaniiti ka salaataa turan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Carraa dirree bareeddoo akkanaa namni qabu Itoophiyaa keessaa yoo dirree dhawaa taate malee, namni biroo istuudiyooma wahii dhaqee yoo bakka akkanaa dhaqee salaata. Namni dirree iida mataa ufii qabu magaalaa teenya tanaa fi magaalaan biroo jiraachuun ni mala. Teenya tun hangafa jennee laalla. Kunilleen waan bareedaa magaalaa tana adda isii taasisu. Gama dirree iidaa dhufuu qaba namni. Gama dirree iidaa dhufee asis salaata. Shacaa'ira Islaamaati. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam salaata iidaa masgiidatti yoo gandatti salaatuun guyyaa tokko roobaf waan je'amuutu jira. Sanii ala raareetti bahanii salaatan mallattoo Islaamummaati, guddina Islaamummaati, waan Islaamummaa calaqqisuun mul'ata. Dirree tana qofaami, uummanni dirree dhawaa waggaa dhufe naannoo kana jaarmaya manneenii kan mul'atu kana hunda keessa guutee, namni ilaa darajaa mikrifoonni dhaqqabuu dadhabu hamma ga'utti karaa makiinatii fi isfaaltii kana hundatti ilmi namaa fayyadatee godhan. Gama dirree iidaa dhufuun sunnaa Islaamaati. Salaanni iidaa sunnaa jabaa ummanni Islaamaa taasisuu qabu. Gama dirree tokko dhufnee tokkummaa mul'ifnee, dirree tana bareechinee, tokkummaa Islaamaa mul'ifnee, dirree tanarraa waan asirraa dabru salaata asis salaannee, du'aayii asirraa godhamtu aamin jennee, kheyrii bakka tanaa dabartu hunda dhaggeeffannee guyyaa itti gallu waan ta'eef, dhiiralleen, dubartilleen, xiqqalleen, guddalleen, dullachilleen, dardargeessilleen gama dirree iidaa dhufuu qaba. Dirreen iidaa bal'oodha, keessa seenee namni salfii qabatee waan namni akkana itti laffa'e kana, dirreen tun inshaallah yoo waa boruu yoo waa iftaan nama uffatuu teessi jechuudha. Bakkitti akka qaawni tokko mul'atu jechuudha. Nama uffatti jechuudha. Iiddi tuni iiddi bakka takka baanee salaannu waan laafaa isinitti hin fakkaatin tun. Waan laafaa dhaame. Wanni nuti guyyaa iidaa goonu tokko salaata iidaa kana, fixrii eega baafne booda salaata iidaati. Salaata iidaa tasgabbiin imaama bira teenyee, khutbaa imaamni qara'ullee dhaggeeffannee, du'aa'ii imaamni godhullee, zikrii asirraa godhamtullee itti sharraknee, bifa bareedaan dachii tana lafa xiqqoo takka yeroo nuti amma subirraa baanee yoo dhugaa dheerate ilaa sa'aa 2tti nam tokko as hin jiru jechuudha. Waan xiqqoo yeroo sagantaa xiqqoo yeroo kana geggeeffamtu namoonni gariin sabrii dhabanii, nama silaa nagayaan taa'ee waa dhaggeeffatu irratti illee waa fokkisanii, namni salfii diigee huccuu guuratee hulaa bahuu irratti wal rakkisuun waanuma namni bare malee rakkoon kanatti nama fiddilleen hin jirtu. Tasgabbiidhaan iidaa haa salaannu. Iiddi immoo nagayatti haajamti. Nagayaa fi tasgabbitti haajamti. Yeroo hedduun nurra dabre kanamni as dhufee salaatuu sodaatullee nurra dabartee turte. Galatallee wallaaluun gaarii miti. Ni'imaa Rabbillee wallaaluun gaarii miti. Guyyaa namoonni hedduun hin dhaqinaa jedhanii, kuunillee ijoolleen fidinaa waliin jedhanii, dullootan geessinaa waliin jedhanii, garaa jabaannetuma nuti dhufnee, har'a guyyaan sun hundi jirjiiramee oolee bulee, har'a alhamdulillah nagayaa fi tasgabbii tanaan namni gama dirree tanaa dhufee salaataa jira. Kuni ni'imaa Rabbiiti. Nuutu nagaya dirree tanaa eega. Ayyaanni ayyaana Islaamaati. Ayyaanni ayyaana Itoophiyaati. Abbummaan ammoo namni ayyaana kanatti aanuu abbummaan nuhi jechuudha. Abbaan ayyaanaa nuhi duuba. Ammoo ayyaanni ka biyya guutuuti. Namni tajaajilaa fi waan kanaan itti aanuu qabu nuyi. Na hogga dhufnus, hogga baanus, hoggaa mooraa tana keessa jirrus namni kabajaa dirree tanaa eeguu qabu nuyi duuba. Namni darajaa kabachiisuu dirree tana qabullee nuyi. Namni nagaya dirree tanaa eeguu qabullee nuyi. Haqiiqaa yoo ta'e warrumaasis salaatu. Qaama nageenyatii fi boolisni namni ala san jira malee deeggarsuma malee abbaatu waan ufii abbaatu eeggata. Akka gaariitti tokko tokkoon namaa, dhiiras ta'ee dubartis ta'ee, tokko tokkoon namaa dirqama isaa bahee dachii tana eegee kabajee kabajaadhaan akka ayyaanni adda galu. Namni ayyaanni Islaamaa akka hin bareenne fedhulleen jiraachutu malatu. Kanammoo namni harka isaa qabu nuutu godhaa, tuni nurra jirti, dirqama keenya. Nagaya dirree iidaa eeynee nagayaan salaannee dirree tanarraa adda galuun dirqama warra Muslimtoota magaalaa tanaati. Haa wal gargaarru, warra ijoollee waa dalaydu haa gargaarru. Ijoollee 1000 dhiyaatu waan kana kaaddamuuf, tajaajila kennuuf ijoollee qophooytee jira. Ijoollee saniif yoon ajajamne, ijoollee saniif dhageenyee, waan isaan jedhan fudhannee, gamana goraa yoo jedhan gorree, seenaa jedhan seennee, gama duraa sanfaa dabree namni sijaajaa kaayatee imaamaa gad aboo asirraa kai yoo jedhan namaan lolu yoo waa didu, maaliif dhufee akkas ta'ure? Maaliif dhufnee? Wanni soomanarraa baranne bar sabrii baranne, walii ajajamuu baranne, yeroo eeggatuu baranne. Yeroo eeggannee soomana eegalla, yeroo eeggannee furra. Nizaama baranne soomanarraa. Haalli bareedan nizaamni soomanarraa baranne sun, namni tokko imaamaa gad dabree sijaajaa afatee, aboo bakka malee jirtaa, ol deebi'i, yoo waa'u ati bakka fagoo jirtaa, gamana siqi, dirreen tun keessi banaadha, alan taa'inaa, keessa seenaa, namoota jiru kana yoon dhageenye maal goonaa? Dirree tanaa'uu dhufuu barbaachisa. Dirree wanni dhufneef tokkummaa agarsiifnee, kabajaa agarsiifnee, wal dhageenyee, walii ajajamnee wajji deemuuf dirree dhufnee. Tokko tokkoon nama sagalee tana dhageessu, ijoollota asirraa tajaajila kennan akka wal dhageenyee jala deemnu, sagalee bakka sanirraa kennamtu, ajaja bakka sanirraa kennamu kabanyee akka jala deemnu. Guyyaa boruu kana kanaan bareechina. Guyyaa boruu wanni jabaan tokko ammas ka jiru, ganama wayta dhufnu karaa tokkoon dhufna, hoga gallus karaa tokkoon galla. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaabbatanillee dhufan jedhan, lafa deemanii dirree iidaa dhufan jedhan. Isaan yaabbataniitillee miha dhufan. Akkuma lafti walirra fagootiin namni yaabbillee yaabbatee dhufuu danda'a. Karaa dhufaniini fi karaa kaan wal qinxeessuun yoo tokkoon bahanii tokkoon seenuu yoo mijjooyne rakkoon qabu, karuma tokkoon deemuu danda'a namni. Sunnaa guyyaa kanaati. Sunnaa guyyaa kanarra ammas takbiirtaa jira. Guyyaa fixrii kuni takbiirtaa qaba. Takbiirtan isaa guyyaa boru eedaa san hoggaa aduun galgala gasseente achirraa takbiirtaan eegala hanga salaata iidatti jechuudha. Jidduun tuni jiddu takbiiraati. Takbiiraa namni masgiida hogga dhaqee fi dirree iidaa qofa, dirree tanallee agarsiisuu maal nama agarsiisaa ooltaame, dirree agarsiisaa taakkaji. Namni takbiirtaa hoggaa jaa waan nuun galiinii jira. Takbiirtaa namni yoo masgida dhaqanii hogga imaamni namaa ju'u, yoo dirree dhufanii namni tokko achi namaa je'ee, takbiirtaa bakkuma takbiirtaan akkanaame. Takbiirtaan karaa makiina irrattis ni ja'an, mana ufii mooraa keetittis, bakka deemtu hundatti jetta. Masgidattis ni ja'amti, alattis ni ja'amti. Eega iidaa sanirraa eegalle ilaa imaamni iidaa salaata hidhatutti jidduun tun jidduu takbiiraati. Dachiin tun hundi takbiiraa takbiiraa ta'uu qabdi. Akkasitti karaa godhanii, hunda godhanii, hattaa tartaja magaalaa Madiinaa hanga sossootutti jedhan takbiirtaan duuba. Sha'aa'iratun walitukmilu iddata walitukabbirullaha alaa maa hadaakum wala'allakum tashkuruun. Sagantaan tuni, tamsaasni kallattii kuni dirree iidaa magaalaa Dirree Dhawarraa ka dabraa jiru duuba. Cufti nama biyya kana keessa jiru iida ofii akka kabaju asumarraa dhaamsa dabarsuu barbaanna. Namni hundi, nama Dirree Dhawaa qofaa miti, cufti nama biyya teenya tana keessa jiru dirree iida ofii akka gaariitti akka kabaju, ayyaana ofii akka gaariitti akka kabaju, ayyaana ofii akka eegu, rakkoon takka guyyaa ayyaanaa keessa akka hin argamne, ayyaana ofii akka bareechee eeguu dhaamsa keenya. Namoota hedduutu soomana kana nu tuttuqaa ture. Akka nuti dunnu, akka nuti baaraynu, akka nuti lollu, ummanni Islaamaa soomana kana ibaadaa jaalatan wali qabamanii jiranii tuttuynee dammaysuu qabnaa, lolchiifnee waan hin taane keessa galchuu qabna namoonni jedhan Islaama tuttuqaa ka turanii jira. Jalaa dide Islaamnitu. Jazaa galatooma, baga jalaa diddan, baga qaanyeessitan. Mirqaana soomanaa kana balleessuuf, ibaadaa bareedduu tana akka jeeqamtu taasisuuf karaa adda addaatiin, hogguu takka karaa amantii tuquutiin, hogguu takka karaa nabii tuquutiin, hogguu takka tuttuqaa turan. Tuttuqaa sanii fashalsinee guyyaa iidaa geenye. Borus fashalsinee iida salaatuu danda'uu qabna. Namni kubbaa goolii ufii hin fidu duuba. Rakkoo goolii ufitti galchina. Gizee garii mirqaanaa, ijoolleen gariin, namoonni gariin mirqaananii waan bakka biroo jiru rakkoo goolii ufirra fidan. Namni bakki taphaa hulaa teetirra ta'uu hin qabdu. Namoonni tapha hulaa teetti sii galchuu barbaadan. Rakkoo mana keetii, ganda keetii sii galchuu barbaadan. Rakkoo bakkuma fedhanii haa uummatanii malee guyyaa ayyaana keenyaa keessa rakkoo galchuu, rakkoo fidanii qe'ee teenyatti galchuuf warri tattaaffii godhu stop jechuu danda'uu qaba duuba. Ummanni Islaamaa. Amma sii galee horjoog jechuu danda'uu qaba. Amma sii galee iskajoog jechuu danda'uu qaba. Amma sii galee dhaaphu jechuu danda'uu qaba. Kuni akka gaariitti warra ifxaarri baranaa fudhatamuuf didee social media irra ta'anii warri afaan dhedheeratu. Miskiina wallaahi. Wanni yoo qaban qabinan guunne ta yoo gad lakkisan dachii guutu. Ifxaarri Itoophiyaa Islaama godhuu barbaaddanii. Maarroo baankii, maarroo ifxaar. Maarroo hawaa ifxaar. Maarroo minoo ifxaar. Ifxaar, ifxaar, ifxaar. Odoo ju'ullee wallaale ooma ju'u sanuu duuba. Miskiina wallaahi. Ijji isaa ija adurree fakkaatti hinaaffarraatu. Masii galee warroota ifxaara bareedaa barana, warri barana ifxaara taasise hundi galatoomaa isin jechuu barbaanna akka uummata Islaamaatti. Akka dhuunfatti illee, akka naggaadeetti illee, akka gareetti illee, akka biiroolee adda addaa gubbarraa kaasee ilaa jalatti warri barana ifxaararraa qooda fudhattanii uummata gammachuu uummata Islaamaa wajji qoodatan galanni keessan dachaa isiniin jenna. Dirree iidaa Dirre Dhawarraayi galatoomaa jechuu barbaanna dirree iidaa jechuudha. Warri iftaaran gammachuu nutti sharrakee miskiina nyaachisaa fursiisaa turtan hundi nu wajjin gammachuu soomanaa qooddattan galatoomaa jenna. Warri hinaaftanii lolaa turtan immoo dhaabbadhaa, joog isiniin jechuu barbaanna. Dhaabba, stop, isiniif gayaa, dhiisaa ofirraayi. Akkas jechuu barbaanna. Guyyaan iidaa jalbultii iidaa jirra. Dirree iidaa Dirre Dhawaa keessa jirra. Hujiin guyyaa boruu nurraa eegamtu kana nageenyi, tasgabbiin, nagayaan baanee takbiirtaan dachii tana bareechinee salaannee galuun qananiin kanaa olii hin jiru. Ka biroo immoo wanni guyyaa boruu godhuu qabnu rakkataa nu jidduu jiru gargaaruu akka qabnu. Sadaqaan fixriituu wanni godhamteef rakkataa gargaaruu fidu. Nama uffata ijoollota yataamaa rakkataa oollaa keenya jiru bifa barbaachisu hundaan beelawaa nyaachisuun, hadaare uwwisuun, gammachuun akka gammachuu nama hundaa taatu, gammachuun ta nama muraasaa akka hin taane, gammachuun ta nama hundaa akka taatu qooda irraa fudhachuu nu barbaachifna. Wal gargaaruu, wata'aawanu alal birri wattaqwaa, rahmata walii godhuu, irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa'i. Rahmanni guyyaa boruu rahmanni nurraa mul'atu qaba, rahmanni nurraa calaqqisuu qaba. Beelawaa nyaachisuun, dulloota dhibamaa gaafatuun, ka mana haakimaa jiru dhaqnee gaafatuun, ka rakkateen abshir jechuun amala ayyaana guyyaa iidaati jechuudha. Galatoomaa isinin jechuu barbaanna. Baga jalbultii Ramadaanaatti geessan isiniin jaa irra deddeebi'ee nama hedduu tarree tana keessa jira. Ayyaana iidaa kana laalchisee namni yaada dabarfatuu barbaadu yoo jiraate carraa kenneefi ani isin jidduu baya. Eenyu? Aboo ibsa kenni. Okko. Irra guuri boo ibsa. Irra guuri, ani immoo nagayaatti dachii ilaala. Jallatti horaa boo jala namuu dhaamsa dabarsuu qaba. Baga isin illee. Eegee. Afaan Somaaleetiin isin. Namumaan godha. Wanta kan. Bismillah. Jalqabna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee ummata muslimaa kan addunyaarra jirtan hundaanuu baga Rabbiin ayyaana Iid al-Fixrii kan bara 1446tiin isiniin ga'een isin jechuu barbaada. Iiddi tun. Iida jaalalaa, iida kabajaa, iida tokkummaan islaamaa ittiin mul'attu, iida ittiin wal gargaarree rakkataa keenya cinaa dhaabbannee akka waliigalaatti ummanni muslimaa hundinuu tokkummaa isaa itti agarsiisu Rabbi nuuf haa godhu. Hunda keessaniinuu baga itti isiniin ga'e. Iid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalihal a'maal. Hunda keessaniinuu baga itti isiniin ga'een jedha. ታጁ አማርኛ duraati tasatoo warraddaa qabda. Waliif haa dabarsan jedhe። እሺ፣ አመሰግናለሁ። ሁላችንም አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ለመላው ለእስልምና ሃይማኖት ተከታይ ማህበረሰባችን እንኳን ለ1446ኛው የኢድ አልፈጥር በዓል በሰላም አደረሳችሁ አደረሰን። አላህ ይሄ ኢድ ሁላችንም ተጋግዘን፣ እርስ በርስ ተጋግዘን፣ ደካማውን ቲምንም ሁላችንም የምንጎበኝበት፣ አንድነታችን የምናሳይበት፣ የዓለም ላይ ያሉ ሙስሊሞች አንድነት የሚታይበትና በግልጽ አብሮነታችን አንድነታችን የምናሳይበት አላህ ያደርግልን። ዒድ ሙባረክ። እንኳን አደረሳችሁ፣ እንኳን አደረሰን። بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته። እንኳን ለ1446ኛው ለኢድ አልፈጥር በሰላም አደረሳችሁ አደረሰን ማለት ፈልጋለሁ። እንግዲህ እንደሚታወቀው የዚህ የዘንድሮ በዓል እንግዲህ ልዩ ማረገው በጣም እንወደው በጣም እናከብረው አባታችን ዳያችን ሼክ አሚን ኢብሮ ለ10 ቀናቶች እንግዲህ በሰባተኛ መስጊድ ይገኛልና፣ እንዲሁም ደግሞ ሌላውን ልዩ የሚያደርገው እንግዲህ እንደሚታወቀው በአገር አቀፍ ደረጃ እንግዲህ የተገበረ ያለው የኮሪደር ልማት ነው። እንግዲህ በከተማችን አስተዳደርም እንግዲህ በክቡር ከንቲባችን የሚመራው እዚህ ጋር እንግዲህ ዙሪያውን የሚታዩት የኮሪደር ልማቶች የተሰሩ ስራዎች አሉና፣ እኛም እንግዲህ ለአንድ ሳምንት በላይ እዚህ የኢዱ ሜዳ ወጣቶችን ከ500 600 በላይ ወጣቶችን በማደራጀት እነዚህ ወጣቶች በተለያየ ዘርፎች ተደራጅቶ ይህንን ኢዱ ቦታ እንዲያስተናግዱ፣ ኢዱ ቦታ ደግሞ እንዲያምር ቆንጆ እንዲሆን ብዙ ስራዎች ስንሰራ ቆይተናል ማለት ነው። እሱ ብቻ አይደለም፣ እንግዲህ በክቡር ከንቲባችን ምክትል ክቡር ከንቲባ አቶ ሀርቢቡ እነሱም አቅጣጫ በሰጡን መሰረት ይህንን የምታየው እንግዲህ ኮሪደር ልማቶች፣ ይህንን ኮሪደር ልማቶች ማንኛውም ሰው ራሱን ኮሪደር የራሱ እንደሆነ የራሱ እንዲጠብቅ አቅጣጫ ሰጥቶናል። እኛም እነሱ በሰጡን እንትን ወጣቶችን አደራጅተን ወደ ስራ ገብተናል ማለት ፈልጋለሁ። እና በዚህ ሜዳ ላይ እንግዲህ የምታዩት ብዙ የአስተዳደራችን አመራሮች ሲደግፉን የነበሩት፣ አንደኛው እንግዲህ የስፖርት ኮሚሽን ኮሚሽነር አቶ ካሊድ መሐመድ ነው። እንግዲህ ይህን መስፈር ሁሉ እሱ ነው እንግዲህ ብዙ ወጣቶችን አደራጅቶ በብርም ሲደግፈን የነበረው። ሌላ ደግሞ እዛ ጋር መድረክ ኮሪደሮች እዛ ጋር መድረኩ እንዲያምር ደግሞ ስፖንሰር ሆኖ ለኢዱ ቦታ እንዲያምር ይህንን ጥሩ እንትን ስላደረገልን በዚሁ አጋጣሚ ላመሰግን ፈልጋለሁ። እንዲሁም የድሬዳዋ እስልምና ጉዳዮች ከፍተኛ ምክር ቤትም የሼክ እብራሂም ሁሉም ያሉትም ይህንን ከኛ ጋር ደከመን ሰለቸን ሳይሉ፣ የኢዱ ቦታ ዝናብ ሳይሉ ፀሐይ ሳይሉ ከኛ ጋር ሲለፉ የነበሩ ሁሉንም ላመሰግን ፈልጋለሁ። ስለዚህ እኔም ለመላ ሙስሊም ማስተላለፍ የምፈልገው ይህንን ኮሪደር ልማት የራሳችን መሆኑን እንደ ራሳችን መጠበቅ አለብን። እዚህ ጋር ሳሮች አሉ፣ የተለያየ አበባዎች፣ ችግኞች አሉ። ስለዚህ እነዚህ ችግኞችን እዛ ላይ አንጥፈን ስጃጃ መስገድ ሳይሆን ወደዚህ ወደ ሜዳው መተን እንድንሰግድ መላው የሙስሊም ማህበረሰብ ጥሪ ላስተላልፍ ፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ። بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kabajamtoota hawaasa muslimaa kan idil addunyaa irratti argamtan, bagaa ayyaana Iid Alfaxrii jalbultii isaatiin Rabbi isin gahe jechaa, iida milkii akka Rabbi nu godhu Rabbi abdachaa, guyyaatti miskiina itti kaddamnu, akkasuma yataamaatti mataa haxaawnee cinaa dhaabbannu sanii fi hundaa ol immoo guyyaa takbiirtaa ammaa amma jechuudhaan haga ilaa imaamni iida raawwatutti guyyaatti takbiirtaa jennu, guyyaatti shacaa'ira islaamaa mul'isnee itti bareennu. Baga geessan jenna. Obboleeyyan soomana keessa toltuu gaggaarii hojjechaa turtan mara Rabbi nurraa haa qeebalu. Soomana keenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Akkasuma salaata keenya, sadaqaa keenyaa fi hojiilee gaggaarii mara Rabbi nurraa haa qeebalu jenna. Galatoomaa, Iid Mubaarak. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayyaana bara 1446ffaatiin isin geessin jenna. Hundi keessan kullukum Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Baga itti geessan, baga itti geenya isin geenya, galatooma.